Idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan ja'u laa yahillu laka, halaal siif hin taatu. Annisaa'u, dubartiin, min ba'du, eegasi isaan booda, walaa an tubaddala, gartee jijjiiruu, bihinna, isaanii, min azwaajin, isaan jalaa hiiktee ta biraa fuudhu, walaw ajabaka husnuhunna, bareedinni isaanii yoo si gammachiisellee dubartii jechuudha. Illaa maa malakat yamiinuka, gabra gartee jihaada gootee abba 5, 6, 7, 10s ixaa yoo si ga'e san akka feete wajji rafuu dandeessa. Wakaana Allahu alaa kulli shayin raqiibaa. Wakaana Allahu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni ta'e, alaa kulli shayin, waan cufarratti, raqiiban ay hafiidan, hafiid. Tanaafuu Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa gartee Hafsaa hiikee deeffatee jira. Hafsaa hiikee deeffatee jira. Sawdaa hiikuu fedhee, lakki, an guyyaa kiyya gartee Aayishaaf kanne, Aayishaaf kanneetiin jira. Si wajjin jiraachuu fedha. Guyyaa taraa tiyya na bira bultoo Aayishaaf kanne. Kun cufti gartee aayinni tun odoo hin bu'in duraa jedhanii warri gariin. Warri gariin lakki, ishaaramtee jirti. Aayinni tun achi boodaas gartee fuudhuu danda'a. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Amma guyyaa aruuzaati. Zaynabaa waan jenne Zayd gartee Zayd radiyallahu anhu, Zayd ibn Haris Zaynabaa ni fuudhaa. Geega inni fuudhee wajjin jiraate booda Zayd Zaynabaa hiikuuf deema jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Zaynabaa hiikuuf deema, siif fuudha. Yoo inni si dhufee gartee sitti himachuu ta'a isi. Rasuulli Islaami gartee Zayditti dhufe ergamaa Rabbiitti. Akkanatti kunoo Zaynabaan na cinqitee, aboo Rabbi sodaadhu, lakkii waliin jiraadhu, jaartii teetii maarre jeen qaanfatee hiikiis jechuun ni qaanfate. Ni sodaate. Ni qaanfattaati jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Si fuudha siin hin jenne. Indee hayi si fuudhaa bar. Amma guyyaa aruuza sanirraa dubbata. Guyyaa aruuzaa kana uummanni ni dhufe gaa. Warra tokko nagarree gizee gartee aruuza ol seenanii ummata gartee nama silaa gurbaan za'aa meeqa, za'aa 4, za'aa 5 daansii taphanna jedhanii egaa safara gartee ajaa'ibaa daansii taphannawii jarachi kaayanii intalachi kaayanii jari lameen achumaa isaan abaara. Warra gartee hanga za'aa 4, za'aa 5 daansii taphanna jedhu aruusota achi kaayanii jechuudha. Adaa musiiba. Amma warra kana gartee Rasuulli Islaamii guyyaa Zeenabaa fuudhe nyaata xiqqoo goggodhee nama yaamee nyaachisee nyaatee silaa namni yaa'uu qabaa mire, warri sadii chitti hafan. Chitti hafanii gartee oduu gartee kunoo oduu akkana taatee maariin akkana taatee maariin akkana taatee oduu wal jalaa deebisan. Rasuulli Islaamii haa baa jechuu ni qaanfata. Gabbaa ol deebi'a. Zeenabaatti ida'amuudhaaf, aruuza seenuudhaaf. Gabbaa ol deebi'a. Jarichuma ta'a. Warri kaayyaa nyaatee kute. Akkana na godhi. Sanirraa dubbata Rabbi subhaana wa ta'ala. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane. Laa tadkhuluu, hin seeninaa, buyuuta nabiyya. Buyuuta nabiyya. Mana ergamaa Rabbiin seeninaa. Dhagaye qajeelota dhaggeeffadhu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane. Laa tadkhuluu, hin seeninaa, buyuuta nabiyyi, mana ergamaa Rabbii, illaa an yu'zana lakum, yoo isinii hayyamame malee. Ilaa xa'aamin, nyaata gartee nyaachuudhaaf koottaa yoo isiniin ja'an malee hin seeninaa. Hin seeninaa boo usaniituma gartee. Lib jettanii mana namaa garteetti ol hin fiiginaa. Suuratu Nuuritti dhufna. Warra gartee adaba malee mana namaa dib jee ol seenu. Akkatti Suuratu Nuur adaba garsiiftu gartee itti dhufna. Suuratu Nuuritti itti dhufna insha Allah. Illaa an yu'zana lakum, yoo isinii hayyamame malee, ilaa xa'aamin, nyaata, gayra naadiriina, ka teeysaniin eeggan. Awwa maali, ruuzni hin bilchaanne? Foon san hin bilchaanne, meechee godhaa kaanuuf fidaa dafa. Hin jiru wanni akkasii moo? Si galee? Ilaa xa'aamin, nyaata, gayra naadiriina, ka teeysaniin eeyne. Inaa'ahu, bilchaachuu isaa. Hanqa inni bilchaatu teeysanii wanni eeydan hin jirtu. Dhaabaa waan akkanaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amanee, laa tadkhuluu, hin seeninaa, buyuuta nabiyyi, mana ergamaa Rabbi hin seeninaa. Illaa an yu'dhana lakum, yoo isinii hayyamame malee, ilaa xa'aamin, nyaata, ghayra naadhiriina inaahu, ka teeysanii gartee. Teeysaniin eeyne inaahu jechuun gartee bilchaach hanga inni bilchaatu. Walaakin immoo idaa duciitum, wayta yaamamtan, nyaata koottaa nyaadhaa jaanii isin gibjaa isin yaaman, sigalee wayta afeeramtan, fadkhuluu seenaa, fadkhuluu seenaatii nyaadhaa. Fa'idaa xa'imtum, wayta nyaattan, fantashiruu kaa yaa aboo maal gootan? Indee hay ajaa'iba qabdaniiyu. Wayta nyaattan kaa deema, kaa deema mana namaatii. Waa ummanni aruuza seenuu deema, sigalee rasuulli isinirraa qaanfatee jechuun taane bara ani qaanfii gartee na bira hin jirtu. Sigalee haqarraan qaanfadhu bahaa isin cufti wuxu. Hay ajaa'iba qabdaniiyu. Fa'idaa xa'imtum, wayta nyaattan, fantashiruu deema baha. Walaa musta'anisiina lihadiithin, teeysanii haasawa gartee olii gadi hin oofinaa. Maareen akkana taatee boo maaltu haare? Sigalee maareen akkana taatee, maareen akkana taatee, warra daansii taali gaamee ati. Nyaata nyaatanii, laaqana nyaatanii, maal jaanii ummanni gartee tottolfatee sila amma isaan makriba faa aruuza seenuu fedhan. Isaan achii taphatan, beerrichii taphata. Dargaggeessi gartee sukkara karameellaatti banatee achii taphata. Obboleessoo, dhiira eenyu taphadhaa jeen? Obboleessoo, laal, wanni taphatan dubartiin dibbeesii fudhattee dibbeesiitiin guyyaa aruuzaa taphachuu hayyamameef taakka, guyyaa iidaa taphachuu hayyamameef lama. Obboleessoo, guyyaa aruuzaatii fi gartee guyyaa iidaati dubartiin dibbee fudhattee taphattu. Amma kaasitatti banadheetiin gartee ifur gufaan hin dalagu, san haraam, haraam, laa yajuuz, haraami. Galee shayxaana, dalagaa shayxaanaa. Tanaafuu duuba akkasitti walaa mustaanisiina lihadiisin, ka oduu garteen deddeebifne teeysanii haasawa gartee maaltu hare, maareen akkana taate, daqiiqaa meeqa guutuu ka rasuulli salawaatu rabbi salaam alayhi gabbee ol deebi'a. Hadiisa yaatti ka dhufe gartee gabbee deemee beera isaa cufarra dhaqee assalaamu alaikum jaanii jeeni, waalaikum salaam jaanii, aruuza gartee rabbiin nikaa godhuu dhagayanii, rabbiin gartee Zainabaa nikaa godhuu gartee aayanni rabbuu dhagayanii, beerri ergamaa rabbi Aayishaalleen baarakallaahu laka, kayfa ahlak, jaartiin tee akkam, baarakallaahu laka jetteen. Isii biraas dhaqee taan cufa bira dhaqee gizee mana isaa Zainabaa bira deebi'e kunoo jarri sadeen achuma tatta'an. Ammaas akkana edha, ammaas qaanfateetuma gabbaa jechuun qaanfataami gabbee. Inna zaalikum, aboo akkisan akki isin teeysanii haasawa tumtan kun, walaa mustaanisiina li hadiisiniin, hadiisni oduu bar, haasawa teeysanii tumtan, mustaanisiin dubbii olit daddeeffattan, inna zaalikum akkisan, obboleeyso, akkimma isin itti jirtan san akkisan sirrii miti. Inna zaalikum, akkimma isin itti jirtan kun, akki kun sirrii miti. Inna zaalikum kaana yu'zi nabiyya, ergamaa rabbii ni rakkisa. Fayastahyi, ni qaanfata, minkum, isinirraa qaanfata. Isinirraa qaanfate kaa baa jechuu booruusa seenuu deemna gaa nurraa baa. Namarraan beeytan, ijarraan beeytan, waa takka irraan beeytan. Wuxu si galee nama gariin dhufee gartee booga baa hurra jarri aruusa seenuu deema deemaa ni ge'a. Daansii maalonni jettanii ifaarra dhaamsan, warra ifaarra baadiyyaa faa ifaarra dhaamsan, maashoo gartee dubaalaa gartee harka kaaya hariifa, namni san hariifa godhe beeyte. Si galee halkan guutuu daansii bulan. Isaan mana biraa faa dhaqan gartee warri hariifa dubbiin galteef maashoo fudhataniiti warra ollaa ka biraa achii kaasanii deema achi bulaa jedhanii achii daansii bulan isaan. Baadiyyaa garte, magaalaa baadiyyaa dalagaan isaanii daansii. Kitaaba rabbii dhiisanii, salaata rabbii dhiisanii, laa yusalluun, hin salaatan. Salaanni hin jiru. Baadiyyaan jiru, magaalaan jiru salaanni. Buleessu yaa waaqa walitti himna. Galee mataa raasuu qofa garte kana jaa garte sanuu ni hariifaa bare, sanuu ni beekaa bare. Egaa inna daalikum, egaa obboleesso, akkaataan isin gootan san, inna daalikum, akki isin gootan san, Akki isin teeysanii haasoytan san, mee sabo naam kaana yu'dhi nabiyya, ergamaa rabbii ni rakkisa. Fayastahyii, ni qaanfata, minkum, isinirraa. Galee? Fayastahyii minkum isinirraa qaanfata Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Wallaahu immoo Rabbiin laa yastahyii min alhaqi bokaa ba'a isiniin ja'a Rabbiin haqarraan qaanfatu. Sigalee suutumatti hin agarre haruustichi bar suutumatti saahiba isaa hadhaawaa jirjira oowwaa. Oo jarri ba'uu dide daansii tana akkamiin nurraa dhaabdamee akkamitti amma aruuza seenna. Isiinis akkam jetta yaa ee kalaas dhaqiitii gartee dhaabaa jiin yookaan teeppii gartee dhagaa keessaa fuudhi warra dur gartee teeppii warra ammaa kana hoo warra mimoorii fi maarree keessa kaayyattee gartee yuutuubii itti banatee gartee taphachuu faan balaa beekta moobaayil chaayinaa takka achuma warra saniif warra dhaamsita yookaan bahaa boo deemaa ga'ee deemaa boosi jarri aruuza seenuu deemani. Ummata hanga sa'aa 5tti kakkaayanii biratti taphatan. Amma si galee? Halaaka guddaa. Halaaka guddaa. Aya!